Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa hunduma keessaniif haa ta'u jaallatamoo obboloota koo har'ani waa'ee dhugaasa tokkoon tokkoon keenya keessa jiruun dubbachuu barbaada. Yaa hundi keenya addunyaa kanarra gaafa jiraannu keessa keenyatti madaa qabna. Innis madaa dhokataa fi laphee cabaa isa eenyullee nuuf arguu hin dandeenye isa nuyi keessa keenyatti baattanii adeemnu. Innis rakkoo jireenyaatiin gaddaa fi qormaata garaagaraatiin isa nutti dhufee godaannisa guddaa nu keessatti dhiisa. Yeroo tokko tokko akka waan ba'aa yookiin dhukkuba fayyuu hin dandeenye baannee jirrutti baay'ee nutti dhaga'ama. Haa ta'u iyyuu malee garuu dhukkubbii keenya keessatti dhugaa waaqummaa yaadachuu qabnu tokkotu nurra jiraan. Nuyi dhukkuba keessa teenyeetu kolfa fakkeessaa kolfaa adeemna. Nagaadha jenna keessa keenyatti dhibee baay'eetu baannee jirru. Ba'aa baanneetu jirru. Gateettii keenya gadi cabsee boquu keenya gadi waanjoo cubbuutiin gadi cabeetu jirutu nagaadha jenna. Of gowwoomsina namoota kabiroos hin gowwoomsina. Garuu keessa keenyatti aadaa deemna. Furmaata kana argachuudhaaf akkamittiin akka fala argannu wayiin barbaadna garuu namatti agarsiifachuu hin barbaadnu madaadha keessa keenyatti. Miidhamaadha keessi keenya. Madaa garaa keenya keessa jiru kan akka nu fayyisuuf qaama wayii ni barbaadna garuu eenyuun akka ta'e beekuu dhiisuu dandeenya yeroo tokko tokko. Maaliif hamlee ittiin fuula Waaqayyoo irra dhaabbannullee yeroo itti dhabnu qabaachuu dandeenya waan ta'eef. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos inni furee keenya ta'e dhukkubbii hundumaa imimmaan hundumaa fi iyya keenya isa keessa keenyaatii fi isa iddoo dhoksaatti nuyi teenyee eenyu jalaallee nama hundumaa jalaa dhokannee teenyee boonyu sana hin arga ni beekas. Inni ogeessa fayyaa isa guddaadha. Nu fayyisuu ni danda'a. Si furuu ni danda'a. Na furuu ni danda'a. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 amma 30 irratti Yesuus Kiristoos akkana jedhe. Isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniifan kenna. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa. Anarraas baraa anoo garraamiidha. Kanan gad of deebises boqonnaas lubbuu keessaniif in argattu jedhetu barsiise. Kana jechuun nuyi gara isaa dhaquudhaan ba'aa keenya kana baattanne ilma isaa Yesuus Kiristoosiin kanatti amananneetu gara isaa dhaquu danda'utu nurra jiraatan. Sana booda maanni inni boqonnaa nuuf kenna. Lubbuu keenyaaf haara galfii arganna. Boqonnaa arganna. Kanaafuu kottaa kamaarree waanjoo sanitu ta'e sana ofirraa fuudhee akka inni nurraa fuudhee lafa kaa'uuf waanjoo Kiristoosiin baattannee adeemuu akka dandeenyuuf gara isaa hadan. Maal jedha jaalalli isaa daangaa kan hin qabnedha. Maaliif yeroo hundumaa araara qabeessa. Yeroo hundumaa sin nuffee hin jedhu sin dadhabe hin jedhu nyaara namatti hin guuru. Araarri isaa daangaa hin qabu. Humni fayyisuu isaatti hubatamuu hin danda'amu. Maaliif guddaadha baay'ee. Kanaaf iyyuu nu fayyisuu ni danda'an. Kottaa gara isaa danna. Yeroo tokko tokko dhukkubbiin kuni hamma dhukkuba isa ulfaataa isa ittiin banu nutti fakkaatutti illee nutti dhaga'amuu danda'a. Dhukkuba isa nu nyaachuuf nu sodaachisu illee nutti fakkaachuu danda'a. Maaliif in ulfaataa ka'a nama dhukkuba. Garuu immoo kana dhaggeeffadhaa. Abdii tokkotu jira. Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 5 irratti maal jedhaa? Inni garuu balleessaa keenyaaf hin waraaname. Sababii akka keenyaafis reebamee hin caccabsame. Nuyi nagaa akka argannuuf inni nuuf hin adabame. Madaa'uu isaatiinis fayyinni nuuf hin argame. Nuyi hundumti keenya akka hoolota karaarraa bannee turre. Adduma addaanis karaa hin gorre. Waaqayyo garuu yakka hundumaa keenya isa irra hin kaa'edha. Waaqayyo garuu yakka hunduma keenya isa irra hin kaa'e. Mee kottaa erga madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame. Erga cubbuun keenya nuuf dhiifamuu hin danda'a ta'e maarree kottaa gara isaa danna. Kottaa nuun jedheera innis. Ba'aan keessan kan isinitti ulfaate kottaa nuun jedheera Maatiyos irratti. Asiis immoo karaa isaatiin fayyinni akka nuuf argame nutti dubbata. Madaa'uu isaatiin, miidhamuu isaatiin, fannifamuu isaatiin, dhiphachuu isaatiin. Fayyinni erga nuuf argamuu danda'e kottaan immoo ga'ee keenya ba'anna. Kottaa gara isaa danna. Yeroo abdii kutannaa keenyaatti akkasumas yeroo caba keenyaatti illee jaalalli Waaqayyoo akka hin jijjiiramne dagachuun nurra hin jiraatu. Isa yaadachuu danda'utu nurra jiraata. Ergamaan Phaawulos lammaffaa Qorontos boqonnaa 19 lakkoofsa 9 irratti maal jedhee akkas jechuudhaan barreesse. Ayyaanni koo sigaa humni koo dadhabaa keessaan akeeka isaa hin raawwatanaan jedha jedhe. Dadhabbiin keenya dhuma seenaa keenyaa miti garuu jalqabbii hojii dinqisiisaa isa Waaqayyo nu keessatti hojjetudha. Kana gaafa jedhu hundumti keenya cubbuu qabnaa yakkamaadha. Hundi keenya dadhaboodha. Garuu dadhabina nurra kaa'ame sanaan cubbuudhaan ba'aa garaagaraatiin wanta nurra kaa'ame sana keessatti ayyaanni Waaqayyoo mul'achuu akka danda'uuf fayyinni Waaqayyoo mul'achuu akka danda'uuf ayyaana Waaqayyootti maxxannee isaan sana akka Waaqayyo irraa nu fayyisuuf gara isaatti siqachuu danda'utu nurra jiraata. Inni imimmaan keenya akka hin qisaasamne hidda amantii keenya bishaan obaasaa akka jirru haa yaadannu. Hin arga inni imimmaan keenya hin qisaasa'u akkasumas miti jechuudha boo'ichi keenya. Kana jechuun imimmaan nu keessaa lola'u kun hidda amantii keenyaatiif bishaan akka inni guddatuuf bishaan obaasaa jirra. Malee balleessaan jiru Waaqayyo. Ilaalaa jira inni gaddaa jira tarii har'a na yaadachuu dhiisa jechuu dandeessa. Na dagate Waaqayyo jechuu dandeessa garuu Waaqayyo sin daganne obboleessa ko. Obboleettii koo Waaqayyo sin daganne maaltu jira? Inni yoomiyyuu sin dagatu.
tarii jireenya taanu keessatti maaltu naquun nama jettee taateessee yaaduu dandeessa. Maaliif nyaatanii dhuguun, jireenya horachuun, gaa'ila godhachuun, lafa kanarraa du'uun tarii jiraatanii darbuun hiikasiif dhabuu danda'a. Kanaaf immoo gaarantii jireenya taanuu keessatti Yesuus Kiristoos akkana jedhe, du'aa ka'uu fi jireenyi ana jedhe, gammachuu ana keessatti argachuu dandeessu nuun jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11:25 irratti. Akkasumas inni gadda keenya gara gammachuutti, boo'icha keenya yookaan wawwaannaa keenyas gara ililleetti jijjiiruu irratti adda in ta'a. Eeyyeeka maaltu nurra jira ree? Nu yeroo dachaawwan jireenyaa keessa adeemnutti kottaa gara abdii jaalala furee keenyaatti hamaxxannu. Jaalalli isaa madaawwan hundumaa kan fayyisu, akkasumas ifa dukkana hundumaa balleessuudhas. Hammam kan cabnetti yoo ta'e iyyuu, akkasumas immoo hammam kan cabne baay'ee kan miidhamne ta'ee kan nutti dhaga'ame yoo ta'e iyyuu, jaalalli isaa iddootti nu deebisu yookaan immoo nu fayyisu, nu haaressuu fi guutummaatti nu furuu ni danda'a. Xumura irratti har'a isinii fannaama jaalala Yesuus Kiristoositti amanaa. Caba keessan gara isaatti fidaa, inni hin fayyisa. Dhukkubbii keessan miilla isaa jalatti dhiisaa. Fayyinaa fi nagaa inni qofti kennuu danda'u soodhadhaa. Kana yaadadhaa. Jaalalli isaa yoomiyyuu hin badu. Abdii nuuf hin kutatu Yesuus. Jaalalli isaa yoomiyyuu sin dhumu. Kanaafuu isatti maxxana.